Galchumina gaafa babaarratti fayyaa nageenya badhaadha. Dhukkubni baraarraan amma kanarra illee akkamittiin wanni kanarratti kan asirratti waan kan dubbadha. Gaan dhufee fi gaaffii yaada fi gorsa. Wanni kun waan namni gara akka akkaallee akka feettee illee oduu irraa alyee oofee fe'eddee haasajalaa baatuun deemtee. Dhukkubni ammaa ammoo. Corora vairas sojoonee loomaanii coroora addunyaa cufan waliin gahuu jira. Qaraafi teegaa fi ittisee. Biyya addunyaa cufan keessa namni soda ammaanii akka malee akka kan arginu sodaatee xayyuur armaan deema. kan gubbaa gartee xayyaar kanaan xayyuur armaan baddaadhii qilleensaa gubbaa gahaa kana dhukkubii ammaa gartee lafa addunyaa kan waliin gahuu jira. Isin lafaa nam gurraachuu qaban lafa Itoophiyaa kana hin qabatu jedhamoo mootummaan laftan bulchuu kan Namni hedduun siyaasaa iyyaa siyaasaan waa ni nageenya nagdee bilisuma waan akkanaan walqabata. Fayyaan waan waan cufan dursa. Fayyaa durii illee ni jira. Dhukkubii akka akka haa jiraatu. Akkasumas dhukkubii akkamoo jira? Dhukkubaa hamaa? addunyaa guutuu diqqaa guddaa ilaallanne kan akkanaa kana yoo karaa dhufe illee warra xayyuuraa iyyeessaan karaa ittiin gabbu warqilleensi kan irraa gabbu umurii qabu kanfula akka akkaatti ittiin bahanillee yoo akkam namichama jaappaan nu han iskoolfa laftee naatiyu maanif yaadarratti hin kennin maanif xayyuur haaniiniin xayyuura itoophiyaa calaama deema addunyaa keessaa laftee guguddoon teeknooloojiinii. Guddattee dabartii ofirra dhaabu jirtiini. Ta waan kan harka guddoo dhiqatanii jirtai dhiqatan kanaani irra ofii eeganidhaan waan akka afaanii funaanee hanfa qabachuu dhabuu irraa. Waaqumaan nama eegame malee nu gulbaan malee wanni nu hin nu hin beektu. Ammallee wanni nu hin nu hin beektu. Achuma irraa bunurraa qabina. Bisaanii bisaan kan ka arga dhiqatanii uummata horsiise bulaa. Nami hayyuu bisaan kan orsise iyyuu qaba. Horsiise bulaa keessattuu daa'imtuu nama hanquu qabu tagara booranaati. mee waajiri horsiise bulaa namirraa itti mataaleen kaasaa jiru illee rakkoo laftee inni beektan namoonni boorana taa'a federaalatti waan kana dheedhii gubbaa jiru illee barnoota. If I'm a wajiri fayya wajiri orsi se bula wali akkan ma wajiri bishani me da wal qabadda wal mariyadda wani wa nam tokko qofati niti then enjo sanitation and water and sanitation kul kulin nafi bishan ratto jettu jettu ya kul kulin na mehe na maktak kin argino fe gulle me ummata kasi suni ma yadda wal me worru hun sade kabisani ti wajiri bisani e wajiri si se bula ka federala Horsiisee bulaa haa yoo hongee callaa bu'uu achi geessuufiiniti. Uummata horsiise bulaati. Baajeetti ramadam gannaa gannatti hin jira. Maallaqa guddaa. Yoo waaqii roobee bokkaan roobee hongeessuufi baajeetti sun akkuma ramadamees seeftaa yeroo hedduu jechuudha. Arraafamee uummata suni bisaanetta warra fayyaallee waliinii dhaqqaba. Min dhagahamaa yoo dhagamuu jirmoo? Warra fayyaallee dhaqqaba. Waajjirri horsiise bulaa agammaa waan ka'ee itti aaddani

Wani dhukkubgos qabuuniti dhukkubnan nam hadiemaa gurraacha dhuuniti hagam tok ummat bisaan hin qabne bishaan dhuguu uummatni hin qabne kana hagam tokko qabde akkasumas lafa biraallee kan bishaan hin qabne lafti jirti fakkeenya finfinnee yoo keessa burraa yoo bishaan guddoo rakkoo mi'a hagam tokko warrummaan achi bulchulleen bootte bishaanii gugurda haanaan bishaan silla fakkeenyaaf fuuldura itti hiitanuutti warrummaan bishaan paak godha. Asha gata uummataan bishaan dhuganuuf kan argate bishaan garta see'a bashannanaa namni dhugu qopheessa. Kampaaniin adda addaa sun illee hojiin teessumaa yoo makkanaa hayyoo nambirin dhaabate. Tabira ammoo mana manii dha'ani warri waajjir poolisii, warri man murtii, ministeerri fayyaa, meeta illee wal gaafaadhaan nama hundi tan qabanii oduu akisidentii seenaa makiinan nam dha'e warra akkanaa kam ammattiin tan. Yoo waan jajjabduu hin ta'in namni addunyaa keessi jalaa badaniin qabu lafti itti badannu hin jiru. Addunyaan cufti namni hunda biraa jiraatte keessa bahuu fedha. Fuula cufa fayyadamaa dhukkubamaa jira. Gariitti badaniin qabu nama akkamii yeroo ofii dhuu qaba? Naayuu waan dhani illee walgaafaadha maniidhaa agam tokko qorqorachuu jirtani. Kaqqarriin jiru. Ka eegi koroola vaayirasiin kun laf dhufee eeggisuu niyyuu namni hiidhaan iyyuu ni hin jira. Fakkeenyaaf Abdiira warra eegi suni warra dabaltanuu eegila fi toophiyaa kan seenaa hinjiru jiru manidaa mani dhaa qofaaniiti gara waajjirfayyaatii fi hospitaal qofnam geessuuniti nam mani dhaa geessitan kanayu agan kukulqullichaa laalladhaa biibiraa haqarayyu rakkoon dhibiirroorin jirtu kam mani kee jirtu dhukkubaan hin dhayinaa qoradhaa seensisa dhufu nami isaan jala badiin jiruu bakan mataa addunyaan kee jiran jirtu nama akkamiif nama waan akkamii yakkee balleessa

Moo haa oof bahan oottani yaaddan. Nami beekne bar-hana nam-wal-dhagaa eebbaa heedhan. Dhukkub iman keessa duri boorani fagoo eebbaa hin jira. kun durii iman. Nam-gumi wal-dhageettii qabduu bahaa heedhan. Nami ennayyuu wal-dhageettii qabdi, qaa guddaa ka walirra qaban malee ka wal qabuun dhaban. Waan biraa dhiisuu maanguddoon nuun jirtu. Tabiraa tabiraa siyaasaan. Siyaasaa dhimmi nageenyaa caala yoo dhimme amaa ka fayyaa, kaa addunyaan guutuu walii addunyaa guutuu itti buusan balaa oofummaa laabatoorii midhaasanii gadhiisanii waaqni nu hin beekne nuuni ta'uu warra iyyuu hin beekne waaqni fayyisu dhagam tokko mee itti yaaddanii waan kana wanne ta'an lafa cufayyuu haa corooree yaa'u hagar tokkollee hin anqanne kan tokko hin anqan ammallee irra deebeessanii dhaamadhaa waajjirri bulaa dhagaa sun banfa waajjirri horsiisee bulaa nu qabatanii. ኦርሲሴ በሉላ ሰውዬ ኦርሲሴ በሉላ አክቶፕያ ደስ አካስት አፍሪካ ተው ሰደርካ ጉዳ ጉዳ ከእጅ ከሆሪ ጎደ ወረቀ ቀቡ በሆረና ዴቢ አሞ ኦሮሜ ከሄሰ ወረጅ በላይ እንጂ ገመ ተ ኦርሲሴ በሉላ አካኑማ ዴቢ ሀረርጌ ገመ መቻረ ገረ ሲንዳብሪ ገረ ቦኬ ፈለ ለፍቲ ቱ ለእን ኦርሲሴ በሉላ በሽን አገምቶ ቀበ ሚ ኡመት ከነገም ተቆ ቀበ sarifayawar kan isan pushkwadai san lalata dubbi wajir Polisi tv manmurti laga fada na makamai rufin lucar da ni idan su ni yi takobala altan male kafayi kabufi faiɗaɓawar titanetka saƙorsi sun kenita nufon nita kwallon jiru na mi ilmi na mahinobai mani mayu yi na. midhaafatanii yaaddanii waliin gaafatanii isaanii waan dabaqee jirtanii akkasiin ministeerri fayyaa waajir bishaaniiti inni adda addaa akka saanitation qulqullinaaf bisaan fa'a irratti hojjetu akkasuma baajeet isii gannaa gannaa qabattee taa'u jirti. Mee ammaa yoo ammaa waliin bayyee yoo ammaa waliin wabahan wal qabadha. waan hamtuu deemu jiru illee diqqeessanii yoo walii galanii socho'anii illee akka nuun balaa namtuu nuuf tulleen namirraa fayya waajir ursise bulaati waajirbisaaniitii nan gavamenti oronjiyoo mootummaa adda addaa water and saniteeshinii irratti hojjattu kabiraan ammoo warri gargaarsaatti akka akkaalee garte raashin kennullee hammaame keemikaala harkaan dhiqatanii waan akka saabunaafaan nan gavamentiin oronjiyoon baayyeeti keessaa kan waggaaddo olaanaa gamoofna dudduugan awurooppaa fi ameerikaa deebisuu kan yookaan asitti abbummaan argaa garte into'annee. gargar odaa ticcitii isaanii guddaan ijoowwan beekuuf hin ijoolleen deddeebi'ee dubbachuu jira addunyaa yookaan namni oobba haa ootii jirukana may be baankiin isaan ittiin namni isaan ittiin deebistuun ofii hin jiruuf haa namni haa oobba ootii jirukana akkana kaan dr biyyi illee alaatu namni kun nu qofaa nam ofirraa hin dhoowwine xayyuur gurgurdufti jaartin galeessaan dippiloomaasii xayyuur gurgurdufti jaappaniisiin sun akkas deemee ijoolleen.

Nami push got one can to victimata or faya, Minister Faya. Or si se bula la kasiti wal gafata. And nam se ankap kanuma, wakin again gutina wenin umbenu len umbetu. Orora virus is ani le hach orore naman vachuma nu rakabina. Naga waka he bula, nagambula nam ki indika gudalu to chinjena Rabbi le kadacha makahana le yamtani walin le nikalladina intabatina Wanni namii ayyaan mataa namatti kan dhuftedha. Afaan seeidha jiru. Fakkeenyaaf boorannii hojjetu, niitiin irra doote, narra doote jaartee, duwinneedhaan seeduun afaan gartaa afaan sodaatanii garte ibiddatti itti dhaamedha. Oduu manni kun gubate, man kun gubata waan gubatullee irraa qabina, Bisaan keeyyaayedha. Lolaan keeyyaa gartee afaan seeidhaa. Laf boonaa haanan guma tokkoo lafin jira. Kuduraawutiin hungee hin jiru miju xumummaa isheedha. Waan nyaatanii dhugan ijoollaa na waan itti fannisan qabduudhaan dhukkubaa walii yaaminaa. An mallee namni akkumtakkee marachaa deemu nam dubbisu dhiisuu hin dandeettin agargi qabeeyyuu nam dubbisaa iyyuu. Kanallee odo diqeeffatanii akka malee akka malee dassa. Waan akkanaa haana kan teleellitti yaada uummatni hin dhumin waan guma tokkoo keessatti warri lixuuromiyaa jiru.

isa ma'iisa alaalallatti ministeer fayyaa alaalallatti akkamiin namiruut jirtanii nami garitti ceesan jalaa baduyyuu hin nami namni garitti baduyyuu hin qabdunyaan garitti badanu hin qabdu isman afti nagaa qabduuyyuutaa goomita qabdateentaan fayyidhabii waanamtu fayyaan dursa nageenna illee duratti akkana yaada kaanammoo xayyuur toophiyaa kan nurra dhaabii jedhaan adeeroo suniiti dhimaa warri fuul beettan. Aganuu siyaasa inni nama hanaa itti namatti cufti. Siyaasa yoo caala dubbii namatti tola. Naga Waaqayyee bulaa rabbiin nu eegaa, rabbi na eeguu nam cufayyuu. Aganuma waajir horsiisee bulaa, waajjirri poolisii, waajjirri fayyaa, naannoo waajjirri bulaa waajjirri bisaanii waajjirri fayyaa ammallee wal qabaniidha. Waajjirri fayyaa deebisuu waajir poolisii fi waajir warra murtii.

ofir fi caa mana dhiyoo ta'an nama hin qaatu wayyuu hin qabu addunyaa guutuu yoo teeknoloojii taatu irratti ofirra dhoo. Kanaan illee irri fattanu kan kan mee yaadu kee galcha. Dhukkubi xayyaaraan gad dhufuu maa gartee dippiloomaasi maani? Harka nam fufuu? Isa nu maan baha beeku? Afuura illee ni dabarra kin Haran jisa ni lufta dubbisu ndi aganumaa beta ha ganu ma naga ambula waka no ega rabbi no aegu naga waka khes walta dacha. Nagi ati wani numbe.